نيتي تكفوت ايه سجلتي سرتي قول لك تجينا يقول فينا انا بانك بده افنمت وجنونا جو بر ما كسير هلو هلو بمال سرتي قول لك تنا سرتي قول لك تيجانا انا قول له افنمت وتدوتا روز ويلكا روز بغنا غانم تنكون دكتور لا خسيغافا تعمل تو ونتمي كون ترى خسيغافا ونتمي زم زم تتكستي قول في ما سيقول لك تسر انجنا متي مرات تسلا تكاي وما غرتم به دمو تطرتو واي فوتا ايه استغفر الله تكست وان سر رغي هند ناسي مي جرو نمسي Gaafii ورابتا si gaafataa jiraame amma eengaddan dhiyoo akka na ergite sagalee onnoo suuraa si kaaftee ana hanyaatu ollaa keessan jedhanii maali godee koo biitti naguma kan surree si qolloftuuf sila gisuma fincooftuu surraa hiikti barri nu qurte. esi sura kami suricha si background ni god Kan laayifii si nalla ooyitu hoo kan laayifii si ooyitu hoo maaliif laayifii si ooyiti mee duraan ani batti kunoo galgala geemii taphannaa galgala I love you lubbu waliin jennee kunoo ifaatina hiiktee beelloon koo kabatii keessatti fannifamee hafee namu tokko na hiika kunis na fuudha yoo ani heerumeetilleen argadhe kunoo kiyeettee dhuftee narratti gareen uumte kunoo wuggaa narratti kaffatti wuggaa kaffatach ሴቶች እኔ ላይ እርምጃ ወሰደች ልክ እንደ ኢትዮጵያ መንግስት እኔ ያገባው ባል ሁላ ይወስዳል ሴቶች ጨቀጨቁኝ እና አንተ ደግሞ አገባ ለጀራ ደንተኒ ኩርፍና ባ ደማ ረፋ ማኔራ ተሰይኮ ፈልተኒ ሀባባ ተከለ ታንከኒ ማንኩ ፈልቱ ሌላ ተሰኒ ጭልፋ ፊት ሁላ ባር ጀላ ሀባባ ተከለ ናከተን ጋሎና መዋቴው መኪና ከነፍ ኢሚማን አሻጉልት ኢሚማይነ ረፍተ ባላባክ ሰይነ ተሰኒ ኮ ፈልታን ባሲ አሻጉልት ሀባባ ሰይተሞዝላ Text. Odoo ati fuudhuu baatte jechuudha. Odoo ati fuudhuu baatte. Dhaggeeffadhu kan waan si gaafadhu. Min dhaggeeffadhu kan keessa camiin qabu. Odoo ati fuudhuu baatte micaa tokko beektaa samoona kana micaa tokko atu agartee micaa tokko wajjin inas samoona kana xul jaa yoon isa wajjin akkanatti geemiin taphadhe jee akkatti kun olaali dubartiin bicha irratti hora barra bilbilaan dubartii bicha irra kan jirtu dubartii bicha akkamatti manum keetti duuti boolloo qotatteetuma alguma afatteetuma manum kee rafti. Narra baanan galaagise narra falleegise jee hin baanii rafan amma atin fuutee dhageessati takkitti sitile nalaalaan jirtu. Odoo ati fuudhuu baatte beeta kanaftu ati maa fuutee muddamte afaanis yoo itee boona namittiin afaanis qabdee gagdusiin si haa qabu barri fi gadaanii namittiin damte sana jibbisiiste wana gaafta maala yooti ati qoy waggaa 8 meeqatti atuu meeqatti fuutee atuu daa'ima mataan uumama si baasee qoricha waggaa 8 meeqatti heerumuu ishee teessata qoricha manuu si atuu qoricha manuuta si fachi qoricha manuuta sitti agarsiisa waatuu baaftee atuu maal anaan jettaati lubbu maala jaarsa kee afan bite muluu baasa jaarsi kee bitadhu kun olaalsii bitee si ergu fidime adda jiratti hidhatta abba malaaxaa saunuu hin eegaa doktorochi maani kun kamiin waan hin dibanne hin qabdan sila kanat umuriin nu dabalee umuriin deeme silaaye kamiili as nu dhiyeessa wanni nu dibannu madadeenu Itoophiyaa sogalle mi handa qoromni itti roobe fakkaanna garuu biyya tana gisee deemu waan baay'ee dhiqannu waan baay'ee nyaanna waan ta'eef dandamanne. guban Dandamanne abba. amma maaliifan tokko mo'ama jetteetuuti kanatti mana gubuu kaatu tasfaayin hin ba'e Woof lakkisuma jala taa'aa bula. Ara inu faqoo yannan qabame jajjaboo qaba tinnish jana no sa'aatu ko yasa jana sa'aati no ahun. Jaarsi ko warra galgalumaa rafee bubbeen na butta. bilbili koo yeroo parsantii ja'amoo shangayeera Isiinuu keessaa dhumtu. shangayeera Bayi deemi. dawwaliif mee dawwalii mee isa biyyaatii qallee malee hin dubbisna Lakka bibe kan biyaa eenyudha maqaasaa? Dadhabee galee abba kan biyaa akka kan keessatti fachi qoyan kan jiru meersa kiyyarraa moobaayilii sanuu hin fudhatanii lubbu dhageessee du'atoo. eessatti
Galatoma mattu innentina mattu ahun. Ani mau bohong. Shuf. Uff. Mattu li yani Aji. kirroch. Mootummaan keessan gaasila irsa keenya daarsuu malee mootummaa keessaniifuu irsa mara argannaatti irsa argannes kunoo taan mana hidhaa geessee itti cuqqaalee hidhee mana hidhaa itti gubbaa ta'a akaan kunoo bilbila akkam bilbila akka amma irsa koo janajjaneen beekuu abbaa bilbila irraa fudhate mee maal na malte yaa lubbu takkaa irsa koo janajjanuu fi torbee sadii fandeema bitachuudhaaf gaa kunoo agarte rakkinni Itoophiyaa san keessaa hammaate qamadii fi xaafii argate takkalleen asii kunoo gomma gaarii bitannee gomma gaarii sanillee kunoo luka irraan jalaa baafatanii samoora kana milkiin nu baddee asii jaartin isaa nama 45 heerumti tiktokii gubbarratti nama 8 heerumti hin heerumti waan hojjedhe kunoo gara kaan gara wiigii kaan gara meekaapitan qabu jammare achi kisaaran Itoophiyaa mataana korte samoora kana abba maraachuufan taa'u mee mala naa malee agaloo komee walaloo wayiin hajii akka lapheen na qabbanoftu. Aku ati garuu komentii bareedaa tokko argin daaqo. Islaanni miidiyaan fayyadamu jettee miti kanatti miidiyaa kana miila tokkoon dhaabaartu. Inni fayyadama mootummaan Itoophiyaa ulfaatu samoona kana irraan fuudhe. Bilbila irraa fudhatanii samoona kana ani hin beeku quba qabu. Kunoo ani jaartin isaa inni achi hin laffaa ani jaartin isaa nama 8 heeruma asitti waan inni hojjedhe kunoo wiigii bitee tamatatti uffatte samoona kana sirri hin jiru laggaloo ko barwanna dhabe. Bilbilli qacciidhaan jennee ati bilbilatti bitteetti kennite. Maaleen gadda arra'ee hundi kunoo akkanatti ija keessa walalaniiti waan irratti poosti godhan. TikTok irratti poosti godhan akkanatti isa wajjin viidiyoo haasanii akkatti kunoo tiraasii boraafatanii kan akka ganni Oromoo fa'aa akkanatti kunoo samoona kana kan akka ganni akkanatti haasanii achumaan aaree bitee itti kenna. Bitee kennuu fi torbee takka dungoyin kanuma irratti na eegee kanuma akka keetii kana anuma wajjin hin taa'ee xaphe irraan yaalaa godhe ijoo mootummaan keessanii. Wannoo poolisiin mootummaa keessanii kunoo karaa irratti eegdee xap. Addisi akkuma biteen anuma asuma jira teessatuma gaafa dhani biteef jee gammachuu himu asuma jira teessatuma na caqafatte poolisiin humna addaa Oromiyaa jettan tuni asuma fudhatanii kunoo fuudhanna yaalaa fuudhansa kan isaan yaalaa fudhatanii haa ulfaatanii. Fidime ganniidhaa fi mucaasa footoo wajjin naanneeffattan kana maqaa san harkaa badee. Maqaa isaatuun baratiin mucaan kan ta'u miti bagan baratiin lubbu. Sheer godhi fidi kan ta'u miti. Is lubbu haa bultu dubbiin isaaf tiyyaa hin dubbati waa'ee dama waa'uma keenya dubbadhati. Fidime sheer godhi fidi ganniif as sheer godhi fida intani rakkina isin gidduu jira isinii ni kaan. Dhufe? Lubbu namitti inti komentii na barreessite gaa barri na qurxe. Maalidha maqaan isaa? Namitti inti komentii na barreessu jammarte kana dhabanii. Maadaamin too dhuftee na qabaa gaa. Doctor, thank you. Madaamii maxxachi. Seesisi madaamii too seesisi. Madami to sesi. Gudike. Ogummaa Rabbii Kiristoos. Maaloo Yesuus ko. Milkiin tenaan tolle baay'een irraa deemi boo gammeen hawaaya gammeen barbaadadha. Hish. Gamme maqaa isaa na yaadadha. Fidime ishee godhi fidime. Maaloo irratti hin kaasin isa yaada garaa keessa baasan na qaba. Baasan. Lubbuun natti hin kaasi waa'ee isaa garaan nan danda'u. Deebisi mee walaloo ammaatti deebisi ol deebisi. Yaa jiru biyya ormaa kan jedhu sana.